Rabbin naa ta'e jedhee beekuunuu ni'maa shukrii keessaa mataadha jedheen. Galata keessaa isaa mataadha jedheen isa hangafa jedheen. Kanaaf fayyaa keessa jirtan hin irraanfatinaa wayta ati mataa kee boraatii yookiin tiraas irra gaggeessu nama miliyoona meeqa kan sharaa keessa, haxirii namaa jala, karaa gubbaa, booyii bishaan keessa yaa'u, dhoqqee keessa mataa lafa kaahu jira. Wayta ati firaasha oo'aa, uffata halkanii uffata qorraa bird libsi jedhan kana jala seentu nama meeqa madaabaraa uffate. Warra san keessa maa si ramaduu dhabe Rabbiin? Warra bird libsii oo'aa keessa bulu keessa maa si ramade Rabbi? Wayta nyaanni ani nyaata ati filtu nyaata filtu ka ati nyaata filtee nyaannummaan filte kunuu meeqaatam si dabbaree si jibbisiisu kan hambaa yookiin tirraafii namaa festaala keessaa funaanee nyaatu ka waan namni darbe funaanee nyaatu jara san keessa maa si kaahuu dhabbee Rabbi? Hin wallaale hin dadhabe Ammoo gochuu hin danda'u amma. Gubbaa kanarraa fuudhee Rabbi bar ardii jalallee nama dabarsa. Jala kanaallee fuudhee Rabbi gubbaa nama kaaya. Wanni ni'maa Rabbii ofirratti tiksanii Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin jechuun. Tokko Rabbiin gabbaruudha. Arkaanni shukrii gara afuriiti jedhan ulamaani. Rabbiin gabbaruu. Lammaffaa ni'maa Rabbi sitti oole kana waan Rabbi jaalatuun dalaguu. Hasan Albasrii rahmatullaahi aleyhi gaafatanii guyyaa qiyaamaa namni dirree mahshar keessatti iyyu, namni dirree mahshar keessatti cinqamee muddamee iyyu eenyu jennaan alladhii ista'aana bini'amillaahi alaa ma'siyatillaahi jedhe. Nama ni'maa Rabbiin tola isaa oole, kennaa Rabbi isaa kenne kana fuudhee waan Rabbiin dallansiisun hojjate. Ija Rabbiin sitti kenne waan xixiqqoo waan hin taane yoo dalayde, harka Rabbi si kenne waan inni hin jaalanne yoo hojjatte, sammuu si kenne waan inni hin jaalanne yoo yaadde. Kanuma jechuu. Kennaa Rabbi si kenneen waan Rabbiin jaalatu dalaguun shukriidha. Kanaaf Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Abuu Qulaabaa aalima jedhan tokko Abuu Qilaabaa yookiin Abuu Qulaabaa illee jedhanii warri musxalaha warri al-asmaa warrijaal kitaaba waa'ee warra hadiisa rasuula Rabbii odeessu sallallahu aleyhi wasallam ka akka siyaru a'laami nubalaa tahziib akkasuma kitaabban hedduu keessatti Abuu Qilaabaan nama beekamaadha min min attaabi'iin alkibaar warra sahabaa dhaqqabe irraayyi Abuu Aaliyaa nama jedhamu irraa qara'anii isaantu aakira umriitti miilli lamaan irraa muramee harki lamaan irraa muramee ijji lamaallee jaamtee gurra qofaan dhagaha waan nami jedhu namaan deebisa ijaan hin argu harki lamaan irraa muramee harki miilli lamaan irraa muramee daa'ima isaa tokkochallee isaa gammoojjii keessa taa'u yayyiin jalaa nyaatte jedhan. Isa kanatu gaaf tokko namni wahii karaa osoo dabruu galanni keeti Rabbii kiyya ka waan nama hedduu dhooggatte anaa kennite jedhe. Si yaa Abaa Qulaabaa lamaan namni qabu ta namni ittiin socho'u miila hin qabdu. Harkallee lamaan silaa namni ittiin dalagatu hin qabdu. Ija namni ittiin arkullee hin qabdu. Wanti yaa Rabbi waan nama hedduu dhoorkatte anaa kennite galanni si haa gahu akkami jetta jennaan obboleessoo Rabbi tawhiida naa kennee shirkii keessaa nan baafne jedhe. Laal dubbii inni laale laal. Rabbi tawhiida naa kennee shirkii keessaa nan baafne jedhe. Ati ni'maa yoo jedhan homa cimsan yookiin uffatanii socho'an yaabbatanii gulufan qofan sehin. Ummata dukkana keessa jiru Rabbi isaan illee dukkana keessa as haa deebisu. Jara dukkana keessa jim godhee Rabbi si islaamummaa haqa jirtu islaamummaa amantii takkittii haqaa ta Rabbiin kenne dhala namaatiif. Ta amantii tana malee amantiin ta biraa amantimmaan addunyaa keessa jirtu tokko ragaa tokko hin qabne. Nama waan itti amane irratti goota. Garuu immoo ragaa fidachuu hin danda'u. Ragaarree tokkoffaa sammuudhaan waan wal simuu fi waan haqa Rabbiin jaalatu wal simu ta'uu qabdi. Amantii haqaa takkittii jirtu tana Rabbi sii kenne eessaa fidatta osoo abbootii qabeenyaa meeqa dhoorkatee Rabbi saayintistoota sammuun jajjabaa meeqa dhooggatee Rabbi warra addunyaa kanaa dhala namaa kanaaf waan meeqa kalaqan dhoorkatee Rabbi sihii laafaa jedhamu kana Ganda keessaa baadiyyaa keessa Rabbi islaamummaa sii kenne. Wanni waan bareedina qaamaa yookiin guddina qaamaa yookiin qabeenya yookiin jabeenya yookiin waan gurguddaa qabaatuudhaan argatanii miti. Rabbi islaamummaa sii kenne. Rabbi kee galateeffadhu. Homa feete tahi. Bakka feetellee tahi. Bakka feetellee seeni. Addunyaa tana keessa waan feetellee argadhu. Quufii booni. Aanan illee cirriiqqadhu. Jismii kee yoo waraanan dhiigaa miti osoo dammi illee keessaan dhangala'ee, osoo harka kee wayta qaqqabanii laalan kan warqiin keessaa harca'ullee tahe, yoo Islaamummaa hin qabne ati baktiidha. Yoo Islaamummaa hin qabne ati gadi bu'aadha. Yoo akkana jennu warra amantii biroo keessa jiru xiqqeessuu, arrabsuuf osoo hin taane, haqa jirtu warra keessa jiru kana wayta inni gatii Islaamummaa wallaale isa beeysisuuf jechoota akkanaa kana fayyadamna. Nama amantii biroo arrabsuu Rabbitu nu dhoorke. Warri amantii sanii nu dhoorkuu dura, nuti of dhoorkuu dura Rabbii amantii Islaamaa nuu kennetu warra amantaa biroo hin arrabsinaa jedhee nu dhoorke. Nama gariitu jira yoo waa arrabsan malee akka waan da'waa gochuun hin danda'amne, yoo nama waraanan malee, yoo nama tuqan malee, yoo hamilee namaa cabsan malee, yoo amantii wahii xiqqeessan malee dhugaa namatti himuun akka waan hin danda'amneetti warra sammuu akkasii hubatee yeroo hunda arrabni isaa amantii namaa irraa gadi hin taa'u. Warra amantii namaa arrabsuu, amantii namaa xiqqeessu, takkaa Rasuuli Rabbii amantii namaa arrabsanii hin beekan. Takkaa Rasuuli Rabbii nama tokko amantii biraa ta'edhaaf bakka namni wal loletti gaafa lolaa lola, gaafa tolaa tola. Rasuuli Rabbii sallallahu aleyhi wasallam haqa akka Rabbi jedhetti hanga Rabbi jedhee itti kennetti warra amantii biraatiin biraan gahanii tola ooltummaa, garaa isaanii laafuu, akhlaaqa gaarii isaanii garsiisuu, yoo jarri beelahan nyaachisuu, wayta jarri dhukkubsatan dhaqanii gaafatuu, yeroo isaanirraa namni du'e rifatuufi hattaa janaazaa baatanii warra fidan lafaa utaalanii bar janaazaa yahuudaati tun jennaan maa isiin hoo lubbuu mitii jedhe Rasuulli inna lilmawti lafaza'a duuti rifannoota qabdi jedhe abbaa fedhellee tahu Rasuula Rabbii jedhaan aleyhi salaatu wassalaam. Akkasumara dabre sahaabaan Rasuula Rabbiillee takkaa nama arrabsaa nama waraanaa nama xiqqeessaa garii fa'a waan kolfaa warra kiristaanaa aarsuuf namni gariin fa'a nama Nabi Iisaa arrabsu jira. Warra kiristaanaa aarsuuf Nabi Iisaa arrabsa gariin nama gowwarraa jaahilarraa aakira jira jechuu bar kun ka jismii isaa akka fooniitti wallaalli foon wajji waliin makame jechuu. Kanaaf akka Umar ibnul Khaxxaab jedhe ud'uu ila Allaahi wa antum saamituun osoo hin dubbanne da'waa godhaa jedhe. Akkamitti jennaan ay bi akhlaaqikum amaluma keessaniin jedhe. Amaluma keessaniin. Qur'aanaf hadiisa haffasdee yeroo hunda afaaniin haasawaa yoo amalli kee qoree ta'e eentu sitti dhiyaata? Inniin islaamummaa keessa jiruu amala kee laalee yaa'u jira. Jechoota kee fofokkataa hadhaawaa laalee yaa'u jira. Inniin alaa akkamitti affeeramee dhufa? Osoo amalli kee akka qoreetti nama waraanu, osoo arrabni kee akka qoreetti nama waraanu. Kanaaf haqa himuudhaafi dirqamaan nama arrabsuun hin jiru. Dirqamaan nama xiqqeessuun hin jiru. Kanaaf dubbitu keessa namaan deeme, naan deeme waan ta'eef ulfaadhaa galatoomaa. Jidduu kana sababa networkiin iddoo adda addaatti hin hojjenneef isin irraa fagaadhe. Inshaa Allah dhiheenyatti ka walitti deebinu ta'a. Ammaaf.